Akkas jedhe. Garaa fuula dhoowwatanii yoo jiraatan tola. Garaa fuula dhoowwatanii yoo jiraatan tola. Kaluunuu fagoodha. Mara yoo awwaatan jalaa. Yeroon rakkoon na fuuldura jira jettu malee baruu keef galma keef kutannoo qabaachuu hin dandeessu. Kanaaf rakkoo xiqqaan yeroon furamuu qaba jechuudhaan hamileedhaan galmaaf nu dhaaba. Rakkoon abiddadha. Afuufuutiin hin badu jedhu mitiire. Mare sodaa fi mamiin finyoo sammuun kee itti hidhamee gara boodaatti si hambisudha. Si mucucaachisudha. Galma kee dursii ilaali. Karaa keessa hojii xiqqoo irraa jalqabe amma.